Duuba sheekha gaafii teenya itti haa fufnu. Obboleettiin teenya maal jettee gaafatti? Lubbuu tiyya keessatti hin gartee haasawe takka ammoo sagalee ol fuudheetiitiin yooniin maqaa namaa kadha'u taate waan gartee abbaan san hin jaalanneen akkami wanni tun niin dilaawaa jetti. Yooniin gartee nama if keessatti abalu kana ka jedhu taate takka ammoo sagaleellee ol fuudhee abalu kana ka jedhu taate, laakiin waan an jedhu san abbaan yoon jaalanne akkami an gartee rabbi biratti ittiin qabamaa jettee gaafatte obboleettiin teenya tun. Namni tokko if keessatti yoo gartee yaadde, if keessatti kan dubbanne namni kun nama hama akkana jette, rabbiin waan ati dubbattuun si qaba. Tole. Waan ati dubbattuun si qaba. Akkasi. Maaliif waan ati yaaddeen rabbiin subhaanahu wa ta'ala si hin qabu. Immoo ni beeka rabbiin waan ati yaaddu. Fakkeenya namni tokko gartee if keessatti kaafaa hin dubbanne jaarii tiyya hiike yoo jee hiikamti. Gaafa inni si gabbaasee si hiike jee hiikamti jaartiin. Tole. Tole. Idan isiin amma nama tokko gartee if keessatti yoo yaadde gizee dubbattetti qabamti. Yoo amma nama tokko gartee namni isiin gartee arraba isheetiin afaaniin gabbaafattee gartee dubbattu. Abaluu sun nama akkanaa ta'e namni namni isiin waa'etteen san yoo dhagaye waan san hin fedhu oguu san hama jechuudha. Akkasi. Hama oguu san hama jaamaa jechuudha, wanni kun haraami dhorka. Li'annahu rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi sahabaa isaatiin maal jeen? Atadruuna mal ghiibaa jeen. Hama jechuun beeytanii jennaani, Allah wa rasuuluhu a'lam jedhanii, rabbumaa fi rasuulaan beeku. Tole. Al-ghiibatu zikruka akaaka bimaa yakrah jeen. Hama jechuun obboleessa kee dubbachuu waan inni hin feeneen. Idan obboleettii isii waan isiin hin feene dubbachuun hama. Obboleessa isaa waan inni hin feene dubbachuun hama. Yoo namni san gartee waan namni san jaalatu yommuu isa duubaan dubbate. Isa birattis ima jettaa, isa duubattis ima jettaa. Namni san nama akkana gaariidha, namni san nama arjaadha yoo jette homaa rakkoon qabu. Gaarii isaa. Tana yoo inni dhaga'ee isa yaachiftu haa. Numa gammada malee. Waan gaarii yoo isa duubaa jettee homaa rakkoon qabu. Waan hamtuu yoo isa duubaa jette hamattee jechuudha. Wayyakallah. Akkas. Kanaafuu hama jechuudha Baarakallahu fiik dhorka. sheekha keenya. Mee bikkuma hamaa tana haa dhaabbannu xiqqoo sheekha. Wanni tun akka hamtuu taatee beeyne, rabbiillee quraana keessatti haymeenya isii wassafee jira. Mee nama hamachuun tun sheekha amma akka isiin badii taate beeyne hangam takka jabduudha mee isiin tun? Rabbiin akkam jee wassafe quraana keessatti waan nama hamachuu tana? Rabbi subhaanahu wa ta'ala waan jee, ولا يغتب بعضكم بعضا jee. أيحب أحدكم لحم أخيه ميتا jee. Subhaanallah. ولا يغتب بعضكم بعضا, gariin keessan garii wali namatina. أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا, obboleessa kee yoo inni du'e bakti yoo gartee obboleessi kee reefka obboleessa keetii ka ciisu foon isaan nyaata? Hin nyaata. La la la. Hin nyaata. Idan duuba gartee isaa jiraatis hin nyaatin, isaa du'aatu nyaachuun dhoorka, isaa jiraa nyaatin akka nama gartee foon namaa nyaateeti. Riwaayaa sahihaa irratti Diyaa'ul Maqdasiin odeyse. Gaafa gartee Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa Umar ibn Khattab fi rasuula salawaatu rabbi wasalaamu alayhi imaltuu karaa deemanii, Abubakarii fi Umar, hadiisin dheeraadha, dalayduu fudhatanii deeman, khaadima fudhatanii deeman Abubakarii fi Umar radiyallahu anhum. Khaadimni isaanii kun rafe. Rafnaan Umar ta'uu Abubakar ta'uu waan jaan, إن هذا jaan ليوائم لو نومة بيت no, kuni gurbaan hirriiba nama gartee hirriiba safaraa waa rafutti hin jiruu jaan. Laal, gurbaan kun rafu jira, farrisu jira. Awoo kun waa hirriiba imaltuuti mika. Dib jeerra. Hirriiba mana nama jiru hanganuma jaan. Rasuulli immoo kophaa gamas jira, waayin itti godhamte duruu dhagaye ergamaan rabbii waan isaan jaan. Kana gaa isaan gurbaa hirribaa kaasanii, ka'iiti rasuularraa salawaatu rabbi salaamu alayhi danfa nuu fidi. Salaatu wassalaam. Naam. Danfa gartee nuu fidii jaaniin. Tole. Ergamaa rabbii irraa danfa nuu fidii kottu. Hayyee. Wayita kana wayita inni gartee danfa fidee dhufe. Fiduudhaaf rasuula dhaqe salawaatu rabbi salaamu alayhi ergamaa rabbii dhaqe. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abubakarii fi Umar salaamtaa sirra qaraan. Danfa gartee nuu qiccisiin jaan. Kana duuba rasuulillee salawaatu rabbi salaamu alayhi وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قد ددمتموها. Danfa duruutti naqattanii nyaattan siin je'ee isiniin je'ee jiin deebi. Amma gurbaanis waa takka irraa quban qabu hirribaa ka'e. Dhufee gaa Rasuulli Islaam waan isiniin je'e danfatti naqattan nyaattan isiniin je'ee rifatan. Aboo nuti danfa yoomitti naqanne nuti nuun ergine fiigaa Rasuula dhufan. Yaa Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii. Hayyoom nuti danfatti naqanne hin nyaanne bar waa takka hin naqanne. Maaliin danfatti naqanne jennaan bilahmi akhiikumaa jeen foon obboleessa keessanii. Rifata. Allahu akbar. Akkana akkana hin jenne isin. Ee jenneedha. Ani jeen kunoo qarrifoo wanni teessan keessaa hin amma foon harkaa jeen foon gartee obboleessa keessanii. Hadiisa kana Albaanii se'ee godhe. Sheekh Muhammad Walloolleen rahimahullah. Albaanii illeen rahimahullah hadiisa se'ee godhan. Hadiisa se'ee godhan. Kitaaba isaa Zakhiiratul Uqbaa keessatti Sheekh Muhammad Walloon khilaafa gartee nama guyyaa odoo soomana qabu nama hamate soomanni isaa ni badamu badu. Sigalee ni badamu badu ni badaa'u jee gartee lafa kaaya Sheekh Muhammad Walloon. Aishaan akkas jette. Abi Ubayda ibn Jarrah akkas fatwaa godhan. Eega foon gartee as keessatti arkee kunoo ani fooniin harkaa isin gartee gurbaa hamattan. Je'een Rasuulli salawaatu rabbi salaamu alayhi. Yaa Rasuulallah astaghfir lana. Naani deemaa isa dhaqaa fali astaghfir lakum. Innummaan araarama isin haa kadhatu. Eenyu kajee Abu Bakarii fi Umar. Yaa jedha kee. Laala sahaabaa jajjabduu viizaan jannataa dhawameef. Nuti immoo guyyatti hangam takka nama hamannaa hangam takka namarraa dubbannaa hasanaa teenya waan nuti dalagannu diimaa kanaan nurraa fixa. Yoo dhugaa dubbanne waan dalaganne cufa diimaa kanaan nu harkaa fixa. Wallahi kheyrii dalaganne cufa diimaan kun nu harkaa fixee rabbi nu haasatu. Akkas. Rabbi nu haasattiru sheekha gartee tanum nama nagayaa tokko jabduudha. Ta gartee warra diin kana kaddamuu hoo warra diin kanaaf if kennee ganamaan manaa bahe warra gartee itti hidhamee itti tumamee itti rakkate. Warreen kana gartee namni kophaa haasa'uu dhiisii ala baasee asirra taa'ee gizee gartee komatu. Tunilleen Duraan waan dursee nyaachisuu qabdu sheekha. Dhugaa dhugaa duraan dursee nama gartee diin nama gartee rabbi jecha guyya tokkollee taatu qaala Allahu qaala rasuulu je nama islaamummaadhaaf hidhame nama islaamummaadhaaf akka malee ta'e irraa dubbachuu kabiraa dhiisi isa kana gartee nama kanarraa dubbachuu khatarun aziim. Tunilleen hama alaaqa nama balleessiti nama balleessiti sababaan itti gartee warra gartee sahaabaa arrabse san rabbiin kafarsiise akkanatti miti. Ummata gartee waa nyaatu ummata yoo jihaada dhaqee dheeysu jaanii gartee sahaabaa arrabsan qad kafartum baada imaanikum jeen kafartan jeen rabbiin. Idan gartee nama alaaqti nama gartee muslimaa tokko abbaa fedhe haa ta'u nama arba'iina aliif si qaraayise aliif si barsiise diiniif jee gartee akka malee ta'e arrabsuun akka malee hamachuun waan hamaadha. Laa yanfaa kuni gartee faayidaa takka hin qabu. Faayidaan qabu hirrina maleedha rabbi nu haa tiisu waan dubbannuu fi gartee waan barreessinu hundaa gartee rabbiin irraa nu haas irraa nu hisaaba obboleeyyan keenya akka if eeggattan inshaallah asuma isinii dabarsina.